nyaattu bakka nyaanni kan geettu isilleen Amiraan teellee miti nyaata bakka aannan jirutti bishaan ittiin kennu maaliif beeka abbaa warraa kee waan inni jiru yoo Muktaar miidham isilleen hin miidhamte tana beek yoo Muktaar tumamaa jiraate isilleen hin tumamte wannuma ati Muktaar irra daladde anillee asisii dalaka Muktaar hin tubboodha yoo tuman anillee tubboomaan isiidha hin dandeettu jedhee sii dhiisa sii laxaa eega feete. Ankanin jedhu dubartiin bara kana jaarsa kan namarraa fudhatturra kan nama arrabsitu kan nama doorsistu na dhibena. Yaa Rabbi maal jettu sin kana hunduma viidiyoo jarra sanaa ilaalin jechuun viidiyoo caaltuufa viidiyoo caaltuu viidiyoo jaartii Muktaar ishee lammaffaa masaanuu ilaalee keessattuu sasheen kaleessaa haasoftu. Caaltuudhaan jettuu fi jaroota poolisoota Muktaariin tumanii qabanii sanaan jettu baay'ee na ajaa'ibee jechuudha. Maanni ija nyaattee bichaa as bahaa baranamoo ija nukiyaa kan baasu ija keenya kan nu keessaa guuru bichaa tasba. Basmaa. Anuu baay'ee tokko na ajaa'ibe. Caaltuun sun garuu amala qabeetti wayiiti. Laslaasee wayiiti. Lallaaftu wayiiti namatti tolti. Waccullee suutee nama dhaggeeffatti viidiyoo Said bira dhaqxe sana dhaggeeffadhe. Sashiin Said bira dhaqxe Saidii mucaan gosa bira fidan immoo mucaa koo naa deebisisuu diddee zim jettee ilaaltee minaan jette Saidiin komattu ilaalee hunda isaa honan laala barreessaa isaanii Muktaarii viidiyoo qullaa minaamni intaloo biraa waa durumarraa kaasee girri isaanii ilaalaan ture. Garuu inni kaleessaa kun immoo inni isaanii mucaa jalaa fuudhanii inni kaleessan taloon sun immoo odeessitu baay'ee na ajaa'ibee jechuudha. Nagaan siniif haa ta'u kabajamtoota hordoftoota akkam jirtu nagaa keessanii an nagaa kiyya galata waaqaa ta'u baga jiraattan bagaarra geessanii. Egaa caaltuun waggaa tokkodha erga wal baranii jarri jettee haasofti waggaa tokko ta'eera dhageetiin jira qoradhee. Garuu ammareef dhiyoo bartii akka inni sheefaana achi dhaqummoo amma ta'e jechuudha. Yeroo kana keessadha garuu wal barteen isaanii gara waggaa tokko ta'eera jetti. Eessaa barteenna isa dhageessanna hiriyaa kiyyaa fi kan ishee tokkotu iccitii kan hundumaa beekaa jetti. Innaa an kana dhibesa miti kan intala sana doorsisa ishee sin dhiisu sinin ajjeesa sinin fixaa. Muktaariin hin fiddan taanaan anillee mucaa kee nan tumaa xinnoodha jedheellee hin dhiisu. Xinnoodha jedheen dhiisu qaxaxeen nan tumaa. An kan hin jedhu caaltuun intaluu sana maa seeraan hin qabsiifanne. Mucaa ishee bira jira miti maa seeraan hin qabsiifanne. Wayi garuu isheen jaartii lammaffaa jettan sun seerumaan fuudhee moo akka midhaanumaa jechuun dura fuudhee moo akkam kanallee naa himaame. Jechuun jaartii lammaffaasaa jedhamuudhaaf ulaagaa guuteetti isiniin jechuudha. Reeffi ol guddatee ilaalamuu jalqaba. Nama bira reef ga'uu jalqaba. Kanaaf isa dura fuudheera seera qabeessaanii fuudhee yoo ta'e jaartii isaa lammataa jenna. Garuu jaartii lammataa hin jedhamtu kan isheen akkasii yoo seeraan miti ta'e akkasumatti ta'e jaartii lammataa miti ushummaadha. Jaartii lammataa jechuun akka kabaja ta'e beektuusi. Kabaja dabar jaartii tokkoffaa fuudhe waanuma jaartii tokkoffaadha godheen immoo jaartii lammaffaa fuudha. Miti garaagarummaa qaba. Jaartii hangafaa jaartii qoxisuu jechuu malee garaagarummaa hin qabu. Garuu hamma sanan goonetti immoo jaartii hin jennu ka. Naan immoo baay'ee na dhibdee barmaa inni kun ija nyaattee wayi akkamitti akka isheen immoo nama arrabsitu beesmaa akka isheen afaan bal'attu wantaloon sun. Silaayyuu warri irsa namaa kana fudhatanii siluma warreen halalee wayiiti dabar warra humti gadi hin qabne dabar suruma warra safuu qabne warra humaa sodaannedha. Osoo humaa sodaatu ta'e otoo halalummaan qaban ta'e ekkoo jaarsa namaayyuu hin barbaadan jaarsa namaa hin tuqanii. Dubartii isheenis dubartiidhaanis dubartiidha. Sanuu mucaa jalaa fuudhanii haadha jalaa fuudhanii hin yaadiin mucaa keenyatu sii guddisaa jedhanii viidiyoo dalagu. Mucaa keenyatu guddisaa hin yaaddeen ana bira jirti. Hin jedhama amma
jaarsa kan fudhatanirra kan mucaa jalaa fudhatan. Mee kamii haa yaadduuf ture ishi jaarsallee dhiisee itti haa jiraatan jedheen dhiise. Maadhii ani koo maadhiistu maaliif dhiisan kurratta'amuudha bara mo'amuudha bara. Asiniin jedheeraadha isin hin gowwomtu. Haadhiisu ka dhaqeeshuma afaan haa jiraatu mana koon akkamitti habiibti akkamitti mo'atti baqaqqati malee haa tumi jaarsa keemo ele dika dhaabsisi tumi kottu jedhii mambaasiti. Isa booda jaarsi keelle sodaate manatti ol deebi'e. Maal jechuudha? Jaarsaati maal gootee bareechitee qallabdee soortee fataasa gootee qaamni isaa guutu bifni isaa guutu tokkommoo achi raafamaa dhufte jaarsa sirraa fudhattee singil maamii si gootee mucaa si guddisiisti. Keer inshaallah. Dee maanani imimmaan buusaa jiraadhu maanani gaddaa jiraadhu. Maal tenshiniidhaan mana duwwaa keessa ishee riilaaksii goote mana ishee jaarsa namaa fudhattee itti fataa ani immoo jara laalee maalii kan hin gubadhu kan hin bu'u. Jaarsa kiyyaadha seerruun na deeggara habiibti nan qaxaqqaxa malee jaarsa namaa kan haatee kan maal sodaattu seerri si deeggara bara jaarsi kan kooti seera qabeessadha waan dumaa sarraan qaba isheen immoo amma dhufti isheen maal seerri akka nama deeggaru hin beektanii jaarsa koo fudhatteemu lillaahi madhiisiinaa siniin jedhe bakka kun seera haaraa beekta. Seera haaraa ni baase. Amma intaloo kana tumamuu qabdi. Qaxaqqaxamuu qabdi jechuudha. Yookaan seeraan qabsiifadhu. Muktaariin hin qabsiistemti jaarsa kee mucaana jalaa fudhate jettee qabsiifattemti tokko. Isheellee isheetu seeraan itti gaafatamu ishees qabsiifadhu. Mucaa kee kan hatte jechuudha. Mucaa kee hattee uumaa kee miti baay'isee isheen ani hin beeku jedhe isaan lamaan walaa beekan. Ani hin beeku mucaa koo hattee jedhe. Mucaa koo hattee kun wanjala yakka guddaadha. Qabsiifadhu biyyuma sana jirti miti ati Muktaariin eegdee qabsiifatte ishee qabsiifachuu dadhabda. Xillisiisi malee habiibti. Indee seerri garatti si haa baasu malee. Harka si caalan bar humna sirratti fudhatan bar. Qalladdaati niitittiin quuftuu wayiiti sanuu akka isheen itti roorristu nagarre. Isheen poolisoota sana iyyuu maaliin godhattee si'oolee poolisiitti iyyuu dhaadachaa jirti. Poolisiitti dhaadachaa jirti bar. Kanaafuu habiibti. Poolisiidhaan seeraan qabsiifadhu yookaan maaxaraatti baasiti mana murtii irraa jechuudha. Maal jedhama waraqaa qabiinsa seera guuti. Maalin beektu iddoo isheen itti galtu naannoo isheen itti galtu yookaan karaarra dhaabbadhu eegisifadhu karaa isheen baatu namatti madhuuti namni si eega namni immoo seensi deeggara isheetoo hin taane akkuma ani aaree akkana dubbadhu namni kamuu seensi deeggara. Indee akkam nama aarsitti shamarran bara kanaa ija ashiboodhaan dhiqattee maan ija nama kee baasuudhaaf dhufti. Kan hatteerra kan waan arge gooteerra. Dhuftee immoo ija sitti babaastu hin saalfattu illee lafalleen ilaaltu akkas jette dheerebeessumaa.